Dalagaan koo hunda ilmaan namaa. Namni Islaama ta'u nama filatamaa. Filmaata harka baaseen shuumne ilmi namaa. Inni namni shuume namumaan shaaramaa. Nama Rabbiin shuume mootiin ardiisamaa. Quraanaan nu filate amantii Islaamaa. Nuun jedhe ورضيت لكم الإسلام. Taayitaan shaaramne nu badhaate Rahmaan. Wallahi akkasuma fudhu qalbiidhaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ni hawzanna Rabbiin qaaliqa ol ta'e gaafa Islaamummaan bakka deemuuf gahe uummanarra gararkaa badee dhamaya arguuf taha gaafa maqaan Rabbi ol ta'e gaafa wanta winnu hundi bakka gahe gaafa diiniin kulliin kan qaaliqaa ta'e gaafa qawleen Rabbii waan dhufeef wal gahe zaalimni faahinni akkan jirre ta'e insaanni sodaa malee ol galee gabbaye yaa gammachuu namaa umriin achi gahe Rabbiin isaaf ta'e argee nasrii diini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Faaruun kan Rabbiiti yoo nammamu faarse. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Duba إن شاء الله galanni ka Rabbiiti. Rabbi سبحانه وتعالى dandeettii isaatiin walitti nu deebise. Darsii teenna ta har'aa yoo Rabbi fedhe hiikaa Qur'aanaa Suuraa Mursalaat aayaa 29 irratti dhaabne jechuu darsii dabarsine keessatti. Hadha إن شاء الله yoo Rabbiin nuu fedhe, Rabbiin itti nu haa qajeelchu, warra kitaaba isaa akka warri sahaabaa fi warri salafaa qaqqaaliin warri qaqqajeeloon fassaranitti fahamanitti warra fahamu Rabbiin nu haa taasisu. Darsiin teena taadhaa إن شاء الله Suuraa Mursalaati aayaa 29 irraa taati jechu إن شاء الله. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون، انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب، لا ظليل ولا يغني من اللهب، إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر، ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا. رب سبحانه وتعالى آيوتا dabarsine keessatti obboleeyyan Rabbii waa'ee qiyaamaa ummataa kijibsiisu haga kaafamiinsi jiru warra na kijibsiise warra asiin duraa akka halaake jedhu Rabbiin, akkasuma warra ittaanullee halaake, zabana kanallee warra na dide inuma halaakaa, karaan kiyyan dhaabbatu Rabbiin. Akkasuma uumaa namaallee ilma namaa kana ka guyyaa qiyaamaa kijibsiisu kana ألم نخلقكم من ماء مهين, bishaan laafaa irraa isin uumne jedhee Rabbiin ni'imaa ufii ilma namaa kanarratti himataa jechu. Atiin kanarraa uumamte akkamittiin kaafama kijibsiifta yaa ilma namaa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Eegasiillee Rabbiin ni'imaa dachee tan isiniin uumne, ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. Kana cufa eegiinuu hime amma انطلقوا jedha Rabbiin, deemaa jecha godhamaa jedhe, إلى ما كنتم به تكذبون, ummata kaafiraa ka guyyaa san kaafamatti aman ammoo Rabbiin ni kaasa. Inni amane moo amanuu baate galatatu adda adda. Namni kaafame galanni isaa ka biraati, yaani kaafamatti amane guyyaa qiyaamaa addunyaa osoo jiru. Nam ammoo kaafamatti hin amannellee galanni isaa ka biraati. Rabbiin duba waan jedhu obboleeyyan: انطلقوا, deema, إلى ما كنتم به تكذبون. Gara waan kijibsiisaa turtanii sanitti deema. Sun maali? Jahannam. Kaafamni hin jiru, ibiddi hin jiru jedhaa turtanii, kunoo kaafamtanii jahannamiinillee itti deemaadha Rabbiin. Inxaliquu, deemaa, ilaa maa kuntum bihii tukadhibuun, gara waan kijibsiisaa turtaniititti deema. Inxaliquu, deemaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ilaa dhillin, gara gaaddisaatitti deema. Gaaddisni kun aara jahannamirraa ta'ee jedhan obboleeyyan. Malee gaaddisaa uumatti namni jala waa gaaddiseeffatuu miti. Inxaliquu, deema, ilaa dhillin, gara gaaddisaatitti deema. Dhii thalathi shu'ab, gaaddisni kun jedha Rabbiin saahiba damee sadihii ka ta'e. Saahiba damee sadihii ka ta'e gaaddisni kun. Aara kana jahannamirraa ka ol ba'u akka muka damee sadiititti garanaallee gam tokko, garanaallee gam tokko irraa achi babayaa jechuudha. Duuba gaaddisa fakkaata, wanni aara ibiddaati. Rabbiin kanatti achi deemaa jedha ummata kaafiraatiin. Eegasii illee laa dhaliilin, waa naman gaaddiseessu jedha Rabbiin laal. Oo'a jalaa bakka gaaddisaa, bakka namni gaaddisni bakka qabbanaati. Bakka namni itti boqatu kun akkasii miti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laa dhaliilin, naman gaaddiseessu jedhe, gaaddisan taane. Walaa yughni, namallee hin duroomsu jedhe, minal lahab, arraba ibiddaa irraallee. Arraba ibiddaa jalaallee naga naman baasu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Oo'a aduu jalaallee dirree qiyaamaatittillee gaaddisa namaan ta'u. Eegasi ammallee arraba ibiddaa, gubaa ibiddaa jalaallee waa nagas hin baasu jedhe. Gaaddisni qishnaafi jechuudha. Rabbiin ittiin ummata kana xiqqeenna isaanii garsiisu jira. Wanni isin kijibsiisaa turtan addunyaa irratti galanni keessan ka akkanaati. Inxaliquu, deema. Ilaa dhillin, gara gaaddisaatitti deema. Dhii salaasi shu'ab, saahiba damee sadii ka ta'e gaaddisni kun. Aara ibiddaati. Laa dhaliilin, waa gaaddisan taane Rabbiin sun. Naman gaaddiseessuu jedhe. Walaa yughni, namallee hin duroomsuu jedhe. Minal lahab, arraba ibiddaa irraallee nama hin duroomsu jedhe. Silaa wanni gaaddisa jala deemaniif boqannaaf, qabbana barbaadaaf, kun lachuu hin qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Innahaa jedha Rabbiin, ibiddi sun, ibiddi itti deemaa isiniin jenne sun, tarmii, ni darbiteera Rabbiin. Maal darbiti? Bishararin, qaanqee darbiteera Rabbiin. Qaanqeen isii keessaa bahu kal qasr, akka fooqii guddataadha Rabbiin. Mee obboleeyyan laala. Ibidda fooqiin isaa, qaanqeen isaa akka fooqii ibidda. Qaanqeen isa keessaa baatu akka fooqii guddattu, ibiddi sun hagam guddaa. Jahannam kana jechu obboleeyyan. Waan himiinsaan namni aqliin namaa hin dandeenye jechu jahannam jechuun. Kanaaf Rabbiin guyyaa qiyaamaa ni guutaa. Kaafiraa fi shayxaannawwan fakkaattota isaaniitiin jahannama guutadhe Rabbiin baallama seene. Innahaa, ibiddi sun, tarmii, ni darbiti, bishararin, qaanqee darbiti uf keessaa. Qaanqeen isii keessaa utaalu kal qasri, akka fooqii guddataadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka'annahaa, akki isiin jirtu jedhe laal. Guddinni akka fooqiiti. Ammoo akki isiin jirtu jimaalatun sufr, akka gaara gaala gurraachaa ta'e Rabbiin. Sufr, gurraacha. Akkuma Abdallaa ibnu Abbaas faa itti fassaranitti. كالإبل الصود قال مجاهد وحسن وقتادة وضحاك. Warri cufti warri kunniin akka sufriin gurraacha ta'e. Warri daalachatti gaala booratti fassarullee inuma jira. Rakkoon qabu sun bifa ta'eeyyuu haa ta'u. Ammoo akki isiin itti jirtu akka gaala gurraachaati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qaanqeen sun waylun ibidda jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yawma idin, guyyaa qiyaamaa ibidda jira, lilmukazzibiina, warra kaafama kijibsiiseef. Rabbiin aayaa tana suuraa tana keessatti yeroo 10tti deebi'ee jira. Maaliif? Waa dubbatee ibidda jira warra guyyaa qiyaamaa kaafama kijibsiiseef. Si dammassaa deemu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haadhaa jedha eegasiillee. Haadhaa yawmun laa yanxiquun. Haadhaa kun yawmun guyyaa. Guyyaan qiyaamaa sun guyyaa. Laa yanxiquun, guyyaa hin dubban. Guyyaa namni tokko dubbachuu hin dandeenye guyyaan sun. Haadhaa yawm, kuni guyyaa, laa yanxiquun, namni tokko dubbachuu hin dandeenye. Walaa yu'zanu, eeyyamallee hin godhamuuf. Lahum, isaaniif, fayactadiruun, akka rakkoo himataniif. Waan kanaaf amanuu dhabne, rakkoon keenna kana, kanaaf salaatuu dhabne, rakkoo kanallee akka hin himanne eeyyamni illee hin godhamuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kaafira. Maaliif jennaan, cudran aw nuzra jalqaba suuraa irratti dabarsinee jirra. Wanni ergamtoota ergeef cudran, akka isaan rakkoon himanneef guyyaa qiyaamaa. Hin dhageenne jedhanii, hin beennu jedhanii, kaafama namni nutti hime hin jiru jedhanii akka isaan rakkoo takka guyyaa qiyaamaa hin himanneef. Aw nuzra, akka gorfamuuf warri gorfamu. Islaamni akka ittiin gorfamuuf. Kaafirri ammoo guyyaa san akka rakkoo takka natti hin himanneef Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni ergamtoota ergee Qur'aanallee buuseef. Walaa yu'zanu, eeyyamni hin godhamuuf. Lahum, isaaniif eeyyamni hin godhamu. Fayactadiruun, akka rakkoo himataniif. Rakkoo takka akka isaan himataniif eeyyamni guyyaa qiyaamaa isaaniin godhamu. Irraan fuudhamu nama tokkorraa eeyyamni. Maaliif jennaan, namni ergaan itti hin dhaqqabin hin jiru. Ka didellee beekaatuma dide. Dhugeeffachuu didee, iimaanni qalbii isaa seenuu didee dide malee dhaga'uu dhabee namni dide tokko hin jiru. Kanaaf Rabbiin udhrii himannaa takka isaan irraan fuune. Waylun jedha Rabbiin, ibidda jiraa jedhe. Yawma idhin, guyyaa qiyaamaa ibidda jira, lilmukazzibiina, warra diin kijibsiisuuf. Warra guyyaa qiyaamaa kijibsiisuuf guyyaa qiyaamaa san ibidda jira Rabbiin. Haadhaa yawmul fasl. Kun guyyaa alfasl, gargar bayiinsaati. Guyyaa namni gargar bahu guyyaan kun guyyaa qiyaamaati. Haadhaa yawmul fasl. Kun guyyaa namni gargar bahu. Akkami gargar ba'a? Kun jahannam seenuun, kun jannata seenuun. Namni wadheessa. Haadha abbaan, yawma yafirru almar'u min akhii wa ummihi wa abii wa saahibatihi wa banii, guyyaa sani guyyaan kun jedha Rabbiin. Haadhaa yawmul fasl. Kuni guyyaan guyyaa namni hujii ufiitiin gargar ba'u. Guyyaa firoomni hin jirre. Jama'anaakum, walitti isin qabne, Aadam irraa qabee, abbaa keenya Nabiyyallaahi Aadam isa irraa qabee haga guyyaa qiyaamaatti uumaa cufa walitti qabnee jirra. Jama'anaakum, walitti isin qabne yaa ilma namaa, wal awwaliin, ka duraatiif ka boodaa cufa wali isin qabnee jirra. Fa in kaana, yoo ta'e, lakum, isiniif, kunoo cufti keessa wali qabamtanii, beekaanillee asira, qabaataanillee asira, jabaanillee asira. Fa'in kaana yoo ta'e lakum isiniif kaydun malli woyii garri na jalaa ittiin ba'uu dandeettan woyii yoo jiraate qabaa kiyya jalaa jahannamii seenuuf deemu jirtan kana jalaa yoo garri itti baatan mala yoo qabaattan fa'in kaana yoo ta'e lakum isiniif Keydun malli woyii yoo jiraate lallaba akkanaatti godhama guyyaa qiyaamaa. Rabbiin haala guyyaa sanii irraa nuu himu jira obboleeyyan. Fa'in kaana yoo ta'e lakum isiniif keydun malli woyii cufti keessan as jirtanii kunoo dirreen tana wali isin qabnee jirra. Yoo mala woyii qabaattan fakiiduun mala baafadhaame. Mee mala nabbaasaadha Rabbi. Mala nabbaasa. Qaroon keessan asira. Hayyuun keessan asira. Jabaan keessan asira. Abbaan humnaaf abbaan malaallee asira. Cufti keessan namni nu jalaa hafe jettan tokko hin jiru. Jama'anaakum wal awwaliin. Cufa keessan walitti qabnee as jirtani. Fa'in kaana yoo ta'e lakum isiniif yaa ilma namaa jedha Rabbiin yaa kaafira. Kaydun mala wayii yoo qabaattan kana jalaa ittiin baatan mallummaa wayii yoo jiraate fakiiduun mala na baasa. Akka itti na jalaa baatan ta'a ya Rabbiin. Waylun yawma idhin lilmukazzibiin. Wallaahi malli hin jiru. Mootummaan guyyaa san ta Rabbiiti obboleeyyan. Namni malaa miti. Walaa yu'zanu lahum faya'taziruun. Akka rakkoo himataniifuu eeyyamni hin godhamuuf. Namni dubbatu tokko hin jiru. Haazaa yawmu laa yanxiquun. Guyyaan hadhaa guyyaa isaan dubbatanii miti jedha Rabbiin. Duuba namni dubbiiyyuu hin dandeenye. Afaan isaa qabame. Eessaan walitti dhufee mala baafata. Mala kam baafata? Rabbi alama harka jirani. Mootummaa hin diiggamne harka jirani. Waylun ibidda jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aayaa biraa keessatti yaa ma'ashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqxaari samaawaati wal ard fanfudhuu laa tanfudhuuna illaa bisulxaan. Yaa uumaa ilma namaa ka jinnii in istaxa'tum yoo dandeettan an tanfudhuu min aqxaari samaawaati urtanii ba'uu samii tanaa ol dachee tanallee urtanii gad seenuu yoo dandeettan itti fayyadamaadha Rabbiin chaansii akkanaa isinii kennee jira. Eegasii illee humaa deebi'ee fanfudhuu laa tanfudhuuna wallaahi ba'uu hin dandeettan Rabbi. Kanaaf obboleeyyan wallaahi malli tokkoo fi dandeettiin takka hin jirtu. Waylun ibidda jira yawma idhin guyyaa qiyaamaa ibidda jira lilmukazzibiina warra kaafama guyyaa qiyaamaa kijibsiise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbi waa'ee warra ibiddaa eegasi dubbate amma warra isa sodaate haaliin isaa akkam ka warra kaafiraa akkana warra isaan bule addunyaa irratti arraba ofii eeggate deemsaa fi oolmaa ofii eeggate waan nyaatuu fi waan dalagatu keessa Rabbi ufi eeggate boru haaliin isaa guyyaa qiyaamaa akkam inna almuttaqiina fi dhilaalin wa uyuun wa fawaakiha mimmaa yashtahuun allahumma jacalnaa minhum yaa Allah warra kanarraa nu taasisi insha Allah inna almuttaqiina warri Allahan sodaate warri Rabbii sodaate addunyaa irratti fi dhilaalin gaaddisa isaaniif ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa uyuun laggeewwani isaaniif ta'e jedha obboleeyyan. Dheebuun hin jiru. Laggeewwan hedduu isaaniif ta'e jedhe ka akka fedhan dhugan. Mi'aawaan kana, ka dammaa kana, ka aananii kana, ka farsoo kana, ka bishaanii kana, kana isaaniif ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna almuttaqiina dhugamatti warri Allahaan sodaate. Warri Rabbii isaanii sodaate. Fi zilaalin gaaddisa jalatti ta'anii jedhe. Wa uyuun, laggeen jalatti tahanii jedha Rabbiin. Kana callaa miti. Wa fawaakiha, asheeta isaaniif ta'e jedha Rabbiin. Wa fawaakih, asheeta isaaniif ta'e jedhe. Asheeta akkamiiti? Mimmaa yashtahuun, ka isaan fedhan. Asheeta waan namni dharraaf nyaatu. Dharraaf nyaata namni asheeta. Rabbi asheeta isaaniif ta'e jedhe, dharraan hin jiru jechuudha. Asheeta midhaan gosa tokkooti laa, mimmaa yashtahuun, ka isaan fedhan, gosa midhaanii irraa ka feete, gosa kuduraa fi muduraa irraa ka feete, asheeta ka akkanaa sii fidan obboleeyyan. Kanaaf jannanni ganda rakkootii miti. Wallaahi, yoo addunyaa irratti rakkattee ibaadaa hojjatte, boru insha Allah milkaa'uuf jirta. Wafawaakiha, asheeta isaaniif ta'e jedhe warra Rabbi sodaateef. Mimmaa yashtahuuna, waan isaan fedhanirraa. Kuluu, nyaadhaa jedhanii obboleeyyan. Kuluu, nyaadhaa. Washrabuu, dhugaa. Bishaan kana, dammi kana, aanan kana dhugaa. Kuluu, nyaadhaa waan feetanirra. Washrabu, dhugalle. Hanii'an, haala isinii sifaayaa ta'een, haala das isin jedhuun nyaadhaa dhugaa jedhan irra dhaabbatanii. Kanaan isaan gammachiisan. Wallaahi, nyaataa dhugaatii sanirra jecha kanaturra nama gammachiisa. Kabajaa ummanni kun Rabbi bira argatetu irra darajaa qaba. Kanaaf kuluu, nyaadha. Washrabu, dhugaa. Hanii'am, haala das isin jedhaa ta'een, haala isinii sifaa'uun nyaadhaa dhugaa. Bimaa kuntum ta'maluun jedhanii laal. Waan addunyaa irratti khayrii hojjataa turtaniif galata keessantu kana, nyaadhaatii dhugaa jedhaniin. Innaa nuti, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, innaa kadhaalika, nuti akkuma kanatti, akkuma amma dubbanne kanatti, najzii almuhsiniin, galata galchinaa jedhe. Almuhsiniin, warra kayrii dalaguuf. Gosa tanaaf hin jenne Rabbiin, bal almuhsiniin, warruma khayrii dalagu cufaaf. Eega islaamummaa qabaate, eega diinitti amanee, Rabbii isaatti amanee, ergamaa isaatitti amane, eega sani yoo khayrii inni hojjate, innaa nuti kadhaalika, akkuma kana, najzii, galata galchina, almuhsiniin, warra khayrii dalaguuf akkanatti galata galchina Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waylun, ibidda jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yawma idin, guyyaa qiyaamaa ibidda jira. Lilmukadhibiina, warra diin kijibsiisuuf guyyaa qiyaamaa ibidda jira Rabbiin. Kuluu, nyaadhaa yaa kaafira. Kaafira tun. Kuluu, nyaadhaa. Watamatta'uu, qanani'a. Qaliilan, xiqqoo addunyaa irraa tana nyaadhaatii dhugaa, qanani'a, akka feetan ta'a. Innakum, isin, mujrimuun, isin kaafiraadhe Rabbi. Isin mujrimaa, nyaadhaatii dhugaa. Kuluu, nyaadhaa. Watamatta'uu, qanani'a. Qaliilan, xiqqoo addunyaa tana irratti ganna 60, 70, 100 tana nyaadhaatii dhugaa, akka feetanii qanani'a. Innakum, isin, mujrimuuna, isin kaafira, qananiin boru isiniin jirtu, nyaadhaatii dhugaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aayaa biraa keessatti Rabbiin numatti'uhum qaliilan, xiqqoo isaan qananiifnaa jedhe. Ummata kaafiraa kan xiqqoo isaan qananiifnaa jedhe addunyaa tanarratti. Thumma, eegasii, naxxarruhum ilaa cadaabin galiis, isaan oofnaa jedhe cinqiidhaan. Eessatti? Azaaba furdaa ta'etti isaan geessinaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif jennaan? Addunyama irra galanni isaanii. Khayriin isaan hojjetanillee addunyama irratti isaanii deebiti. Waan biraan qaban Rabbi biraa guyyaa qiyaamaa. Maaliif jennaan, aayaa biraa keessatti walaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wazna. Miizanni nun jiru isaaniif. Miizanni ka jiruuf ummata islaamaatii fi ummata munaafiqaa ka islaamummaa himatu kana callaaf. Innillee an islaamaa, akkamitti kayriin tiyya osoo hin mazzanamne ibidda na seensiftaa jedhee waan inni iyyuufi miizana irra kaayan. Gaaf kana iimaanni sobaa ka inni kijibaa sun kiiloo dhaba. Ufii arga kiiloo gubbaa dhaabatee. Yoo argu iimaanni isaa haga hoffaa, haga kiiloo kaasuu hin dandeenye argee ufuma of amanee gara ibiddaatitti deema. Kanaan miizana gubbaa isa kaayan. Ka islaamaa ammoo sun iimaanni haa xiqqaatullee kiiloo kaasa. Yoo badiin inni dalagu itti guddattee harkaa lafaan dhoofte malee, sunillee insha Allah Rabbi irraa ni kajeelama, warra jannataati dhumarrattillee yoo taate. Kaafir ammoo miizana gubbaayyuu hin baasan. Maaliif jennaan, wanni mazzanamuuf hin jiru kaa, galmeen isaatu hin banamne. Nama galmeen isaa banamte, khayrii fi hamtuun isaa irraa barreeffamu jirtutu miizana irra dhaabbata. Galanni khayriin inni addunyaa irra hojjetu, ni hojjetan khayrii, rakkataa hedduu qarqaaran, gara laafummaa namaa qaban, khayrii dubbatan, zaalimaan zollomte jedhan, mazluumaan miidhamte jedhan, kana addunyama irratti galata galfaman. Fayyaan isaan qaban, jiruun nagaata isaan jiraatan, jiruun akka fedhanitti qanani'anii addunyaa irra jiraatan jannata isaanii. Hadiisa Rasuula alama alayhi salaatu wassalaam, addunyaa, duniyaan sijnul mu'min wa jannatul kaafir jedhu. Mana hidhaa mu'minaati jedhu. Maal jechuu obboleeyyan? Waan fedhen ta'u jechuu. Mana hidhaa keessa waan feeten taatu. Islaamni addunyaa tana irratti waan fedhe ta'uu hin danda'u. Rabbi sodaata. Yoo achi deemullee haraam. Yoo gara deemullee haraam. Rabbi sodaata. Kaafirri ammoo isaaf jannata. Waan fedhe ta'a, wanni inni sodaatu hin jiru. Boru ammoo mu'minaaf jannata, kaafiraaf ammoo azaabaa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Na'am. Kuluu nyaadha. Watamatta'u qanani'a. Qaliilan xiqqoo addunyaa irra ga jirtan nyaadhaa dhugaatan akka feetan ta'a. Innakum isin mujrimuuna isin kaafira. Galli keessan ibidda, akka feetan ta'a. Waylun ibidda jira yawma idin guyyaa qiyaamaa lilmukazzibiina warra diin kijibsiisuuf. Wa'idaa qiila waqtii jedhame lahum isaaniin, mata kaafiraa kanaan yoo isaaniin jedhan, irka'uu jilba qabadhaa jechuun salaata yoo isaaniin jedhan, wa'idaa qiila yoo jedhame lahum isaaniin irka'uu jilba qabadha salaataa ummata salaatu waliin salaata yoo isaaniin jedhan, laa yarka'uuna isaaniin salaatanii jedha Rabbiin. Hin salaatanii jedhe warri sun. Nuti hin salaannuu jedhanii didan. Waylun ibidda jira yawma idin guyyaa qiyaamaa ibidda jira Rabbiin. Lilmukazzibiina warra kaafama kijibsiisuuf guyyaa qiyaamaa ibidda jahannami isaaniif jira. Fabi'ayyi hadiisin mee oduu tamitti, mee haasawa kamitti, fabi'ayyi hadiis mee haasawa kamitti, ba'dahu eega haasawa rabbii kanaati, eega qur'aana rabbii kanaati, qur'aanni kalaama rahmaan, fabi'ayyi hadiisin mee haasawa kamitti, oduu tamitti, ba'dahu eega qur'aana kanaati yu'minuun ummanni kun amana rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee kamumatti amana ummanni kun? Namni qur'aana rabbiitti hin aman, namni haasawa rahmaaniititti hin aman, mee kamitti amana? Ka biraa haasawni inni itti amanu kam? Oduu rabbiitti namni hin aman, haasawuma rabbiititti namni hin aman. Haasawa akkami amanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sifaa kaafiraati akkas. Nuti ummanni muminaa ni amanna. Wallaahi jechi takka yoo ittin aman jechaami harakaa takka yoo ittin aman yookii rasuula itti dabale yoo jette rakkoo qabda jechuudha. Kanaaf aamannaa billaah yaa Rabbii keenna itti amannee jirra. Insha Allah akhiru suuraa mursalaat tafsiirri isii asitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra wal barsiisee darajaa khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama jedha hadiisi alama rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam warra san keessa Rabbiin nu haa oolchu. Addunyaa mal'uun, duniyaan tun abaaramtu, illa caalimun aw muta'allimun aw man walaah. Addunyaan tun abaaramtu nama diin barsiisu malee, nama diin baratu malee, nama khidmaa warraatiif dhaabbate malee jedhe rasuulli. Warra abaarsan keessaa bahee warra darajaa kan argatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa akhiratti illee nu haa taasisu. Jannata isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa gammachiisu. Addunyaa akhiratti warra milkaa'u nu haa taasisu inshaa Allah. Darsiin itti fuftii hadhaaf asirratti dhaabbannaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.